Amalaako rakkisan abdandeesse jalina koduuko jalina koob cubbukoo birra keesse jalala keenya raasa jalala keenya raasa molmaa keetu kan darbee jiraadhu gootee fidu amalaako. Hundumti isaa lubbuudha warra fariisotaa tokko jedhe. Barsiisa guyyaa sanbataatti nama fayyisuun seeraa jennaani. Guyyaa sanbataa horii isaa bu'aa keessa yoo bu'e kan baafachuu seeraa jedhe immoo gooftaan Yesuus. Iddoo nama lallabuu barbaadu Isaayyaas 32 lakkoofsa 1. Bakki lallabu bakki sila dubbise 43 yeroo ta'u inni amma irraa lallabu garuu Isaayyaas boqonnaa 32 lakkoofsa 1 kaasee amma 8 dubbisa. Yaadaan na duukaa bu'aa akkasidha. Maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Kunoo mootiin qajeelummaadhaan mo'uuf gurguddoonni firdii qajeelaadhaan geggeessan hin dhufu. Tokkoon tokkoon isaanii akka iddoo qilleensa jabaa jala itti baqatanii akka ta'oo bubbee jala itti baqatanii akka bishaan lafa gogaa keessa yaa'u akka gaaddisa kattaa guddaa isa lafa dheebotaa keessa jirus hin ta'u. Yommus iji warra ilaaluu mul'inatti arga, gurri warra dhaga'uus hin dhaggeeffata. Garaan warra hawwaa qabanii ogummaa hin hubata. Arrabni warra giingees qajeelchee mul'isee hin dubbata. Yommus namni gowwaan ulfina hin argatu. Namni doqnis arjaadha jedhamu. Namni gowwaan gowwummaa hin dubbata. Yaadni isaas jal'inaan guutuudha. Inni wanta hamaa hin hojjeta. Wanta dubbatus Waaqayyoon hin arrabsa. Warra beela'an hagabuu gadi hin dhiisa. Warra dheebotanis bishaan hin dhoowwata. Malli nama jal'aa hammina. Namni hiyyeessi wanta qajeelaa yoo dubbate iyyuu namni jal'aan immoo dubbii sobaatiin warra dhaboo gara badiisaatti oofuudhaaf akeekaa jal'aa hin qopheeffata. Namni guddaan garuu wanta ulfinaa qabu yaadee hin qopheessa. Wanta ulfinaa qabeessa duwwaadhaafis hin dhaabata. Ameen. Iddoo kanatti gaa baay'ee dubbii jajjabaa waa'ee macaafa qulqulluu keenyaa amma seennee jirra. Namoonni barumsa duuka mootummaan wajjin baratanii macaafni qulqulluun kun maal akka ta'e irraa boree dubbachuu baay'ee barbaadu. Isaayyaas raajii guddicha kanatu dubbii kana dubbata. Isaayyaas kundaa kan inni itti dubbatu saba dukkana jala jiran haala gaarii keessa saba jirretti dubbata. Sabni inni itti dubbatu kuni haala gaarii irra jiran akkaataadhaan jireenyaan yaadaan haala gaarii irra jiran haala gaarii irra warra jirre kanatti dubbii dhimma baasu dubbii jabaa dubbii ogummaadhaan guutuu dubbatu. Kunoo jedha mootiin qajeelummaadhaan mo'uuf gurguddoonni firdii qajeelaadhaan geggeessan hin dhufu jedha. Akka jechuun maal jechuudha? Amma geggeessaa kan jiran amma firdii qajeelaan hin jiru. Mootonni qaaliin hin jiran. Mootonni dhugaa dubbii dubbatan hin jiran jedha Israa'eliin. Waaqayyo yoo dubbii kana dubbatu yookaan dubbii kana saba isaa biraan yeroo ga'u waatu dhufaa jira jedha. Isaayyaas kun nama jabaadha. Nama waan waa'ee gara fuula duraa raaju. Nama waan waa'ee fuulduratti mul'achuun jedhu dubbachuun beekamu. Isaayyaas raajota gurguddaa keessa yoo ta'e waa'ee masiichaa raajuudhaan nama jabaadha. Mucaa tokkoon dhalate, mucaa durbaarraa dhalate, Amaanu'eel jedhanii moggaasu maqaa isaa jedhe. Faraduudhaaf, ijaan arguu firdii kennuudhaaf namarraa dhaga'e. Ulee mootummaa sangoo isaarraa qabe.
يا هندمان واندبت بيك إنتون دمالا إنتون دمان تركين إنتون دمالا تيفت إنتون دمالا كاين موتي أكسي كاين موتي أكسي تبامين موتي أكسي ملا تشوجرين هنا لدين ما يقوم تاكين يسوس كريستوس راجي دبادين بري ساياس راجي دبادين بري قوم تاكين يسوس كريستوس إنتنا لدين وقوتا إبتور بدي آغر مانجبا وكاني بطر بكنا ورّي سماك يوتا راجي كنا سوا الجنة هندورا الجنة أوليبورا الجنة كاتران أما سيكا بجر ورّكام واكا يودي بطيرا يراوة تباينا ديegu أكنا لودا كينيا راكو يالا بيجدي كويا سدي يجدي تربان لبيجدي تربان سدي يجدي بكا واكا يوصبينا دي سوكن إسوكينيس واجا يادو بدتاnan wakala kamale hirrawata mayraniyagu odo wakala wakali pidakonobe wakali perobe shantannedobe ipashantannedobe ipila masadi afurnobe wakali pishannobe alonni la farratu e paragabani roplajabe wakali pichanobe wakali pidarba gabaga sagala tonda gogori karaer gabaga gabriel garamariam nobe يا لقبتنا نايم إنه الفوضى المدرسة أمانويل جتة وقفتا هللويا من نبص من الله بدور راجع أمانويل جتون واكيوسي وجنجرة جتون نايم بقى واكيو بنا برانا يبقى راجون ما ندير راجون نما بيك مزاياس نما جمانا يا كده قوايا وانفود رادو بجايرا Karena pada yang jero tayu, karena bodoh hati pada obat kajero, yang deraci dompet ulanglah. Itu kalau rati kalau rada pancura mata dua kuya raka wajib lalu berwadu, kalau bodoh kayu ada raka dawa jeruna. Nanti benar bodoh baru kita pada kisah kabadi, nanti dapat nejadilah, kalau bodoh dah. Masih apa ni kepada kalau bodoh ni? Wah kayu dah, wah nasi kodai dah. Malarana gureda Jawab tiba kana bodeda Nama balera tiba watama Kana bodeda Wakayera Malara si gureda Malarana gureda Malara Malara taeda Deilera wakayo fulada Hallelujah Wakayo kana bodeda Wana Kuno wangela tidak baru dada rajen bacara betul wangela lelawaya majana kana bodera kuno modi kajal mana mauda koindu fayda kurkoda difende kajal agenda di baga kesa dindu fayda modi kajal mana mauda fayda kurkoda difende kajal agenda kesa dindu fayda kana dua fende jalla chature jara kana dua wapaya tature jara kana modi fende kajal agenda modi kajal agenda nama sari padera sayas modi kajal agenda fende kajal agenda babela modi kajal agenda fende kajal agenda babela kekes modi kajal agenda fende kajal agenda baba mangel majara sindi bakade kekes modi kajal agenda yoda fende kajal agenda Kekes modi kajal yoda agenda fende kajal malta kristiana kesa kaya getoda hawasa getoda biya getoda siasa getoda yunna baba malim kekes modi kajal fende kajal juante Isa kadam yawa yawa kaya dokta maca alo take sadura auto berde kajal chumbal padi kara berde kajal chumar badata Namun kenya namun buku kona pula orang tak bayar kesembetu sanje tu dua belatama sanje tu belatama puna wate punen nawatu Bikin tu avocado di nabatu mango portukane di nabatu sanje belatama kanjara bocura sanje kodin belatama inkompa hindiata ergasi wate akasera satilam tirati wabishadim belatama Esate di baba sulanda, akabete di baba sulanda, akabete jatulanda erama, maka yoskaro akasikawa, nama cara karosa,
Firdee biyyaa qajeelchuudhaaf nama qajeelaa barbaada. Firdee dhaloota qajeelchuudhaaf nama qajeelaatu nima barbaadama. Maaliif yoo ta'an firdee qajeelaan argamuudhaaf namni qajeelaan argamuu qaba. Firdee qajeelaan argamuu kunnan ga'u ati nyaadha ati isinan uffadha ati isinan bareedha ati isinan haasaa ati isinan hojjedha ati isan akkasa godhanedha. Arjaadha jedhamu gaafa sana boqni boqnumaa moggaafama jedha Yesuus. Ameen jedhu. Abbaan waanuma facaase nyaate torbaffaan gowwummaa gowwootaatu mul'ifama. Isaayyaas 32 gowwummaa gowwootaatu mul'ifama. Gowwoonni gowwummaa isaanii bakkeetti jalaaba. Yeroo isaan dubbatan namni ooleetti golba. Waan jedhan gowwaa dhagaa. Maal darbeera Waaqayyo bara akkasii miteera jedhu dhaloonni ameen jettaa laata. Waaqayyo bara tuffatamuu bara arrabsamuu sirraa mitu galgala kana. Waaree kana bara salphinaa sirraa mitu Yesuus. Inni dhubeeram maal amma kuna beeram. Waaqayyo ijoollee isaa bara mideera jedhu kan yeroo deena ameen jettaa laata. Ameen haleluuyaa. Warri Waaqayyoon dhagaan gurratti jallina dhagaan dhabu. Warri Waaqayyoon dhagaan gurratti jallina dhaggeeffatan dhabu. Maal Waaqayyotu ijaa baasa. Waaqayyo waan haaraa godha. Walitti maatummaadha. Kanaan booda waliin jedha. Waaqayyoodha. Waan haaraa godheedha. Anaabisiibisedha. Waan haaraatu taa'edha. Akka gadeessaattiedha. Waliin agarreedha. Geejjaramnee wal agarreedha. Jallootatti deemaleedha. Anaabsiibbiiftuu haaraan baheereedha. Ilillee gooftaadhaaf hin kadhadha. Ilillee gooftaadhaaf. Waaqayyoo kadhadha. Waaqayyo dhalootaatti beekasuun kattaa gaaddisa da'oo sabaa koobada Waaqayyoo waan jettale. Bara isaan beeku malee Waaqayyoo hin kaawwate. Bara isaan beeku malee Waaqayyoo hin kaawwate. Sifaata kan gaddaa nutti lallabamaa ture. Qomaa isaa gaafarratti, qomaa isaa dirree galataa irratti raajota 400 kan maarraqe tokkicha giddee guma Eliyaasiin. Haleluuyaa. Qomaa isaa raajota 400 kan jilbeeffachiise. Jaba akkasii biyya keenyaaf hin laafa Waaqayyo. Haleluuyaa. Raajii baay'anii waan beekuun 400 ta'anii jirreedhanii waan beekuun dirree qabdaadhanii waan beekuun gaafa Waaqayyo Eliyaasiin achi ol kaase qomaa isaa nama 400 morma gate. Maqaan Waaqayyo eebbifamu. Kumaatama wacaan guute jaalaa tokkicha Waaqayyo dhaga'utu leenca'ee. Kumaatama wacaan guute jaalaa tokkicha Waaqayyo isa dhaga'utu jaalaa. Waaqayyo si haa dhaga'u jedhamee jennaan. Nama amala irratti raawwatamu kun tokkichi Waaqayyo dhaga'u dhimma baasa. Tokkichi Waaqayyo dhaga'u dhalootaaf kattaa dhagaata. Tokkichi Waaqayyo dhaga'u dhalootaaf rabbaa arabaanna. Ni harkaan fuudhii sin dhaga'ee Waaqayyo. Namni kan foon keessa teessee na yaani maallaa godha. Hafuura keessa gadi yaa Waaqayyo sin dhaga'amee jedha. Haleluuyaa. Lakkoofsa lamarraa tokko isaanii jedha. Waan asirratti wangeela keessa ba'aa jiru. Wangeela keessa jira. Tokko isaanii akka iddoo qilleensa jabaa jalaa itti baqatanii iddoo baqannaa ta'uun iddoo itti qilleensa jabaa jalaatti baqatan. Iddoo da'oo ta'uu dhaloota wedha. Biyyaaf iddoo da'oo ta'uu wedha. Sabaaf iddoo da'oo ta'uu wedha. Iddoo itti baqatanii oolan sabni itti baqata. Mootota qajeeloo warra kaan kanan abboota firdii qajeeloo warra kaan kanan sabatu itti baqatee oolan warra iddoo baqannaa dhabeetu iddoo baqannaatti argatan. Iddoo itti qilleensa jabaa baqatan ta'uun iddoo itti qilleensa jabaa baqatanii oolan ta'uun hin baqachiisu tuuttaalee ofitti hawwatu. Ilaali otoo taanee dhabbatu ofitti qabu itti baqatanii qilleensa jabaa oolu warra kam warra Waaqayyoodhaaf siif kaasu amee jettaa laata. Raajoti jajjaboo itti baqattee lukkulooltu dibamanii siif akaadee. Jedhamee dhabeedhaan nama amala irratti raawwatamu. Laala keessa. Yeroo tokko aloonni baay'een iddootti baqatanii oolan barbaadu garuu argatan. Namoonni dibataa dibamanii gaafa kaan biyyatutti baqatee oola. Dhalootatti baqatee oola. Sabatutti baqatee oola. Yeroo kamillee itti baqatanii oolu. Maaliif jennaan dhaloota Waaqayyoon nagaa Waaqayyoon dhaloota baraarsu waan ta'aniif.
biyyaaf dhalootaaf sabaaf dhaloonni itti baqatanii oolanii barbaachisa yeroo akkasiiti. Yeroo Waaqayyo dhaloonni itti baqatan barbaadu. Yeroo Waaqayyo waan haaraa gochuu barbaadu. Yeroo Waaqayyo nama qajeelaa barbaadu. Yeroo Waaqayyo mul'achuu barbaadu. Yeroo Waaqayyo karaa ittiin mul'atu barbaadu. Yeroo Waaqayyo argamuu barbaadu. Yeroo Waaqayyo karaa ittiin argamu barbaadu. Yeroo Waaqayyo hojjechuu barbaadu. Yeroo Waaqayyo karaa ittiin hojjetu barbaadu. Yeroo isaa yeroo akkasiiti. Ameen jettaala. Yeroo Waaqayyo karaa koo hojjetu akka ol fuudhaatu. Hallelujah. Arga ol fuudhaa yaa Waaqayyo jedha. Ani jiraanaa jira jedheera. Jedha ani jiraanaa jira jedheera. Ani jiraanaa looni dattaa baqatan jedha. Waaqayyo nama wajjin hojjetu barbaada malee hojii qabaayee. Hojiin jira yeroo nama wajjin hojjetu barbaada. Karaa barbaada Waaqayyo malee darbuu barbaada. Namoonni karaa baaduu fi barbaada waan tammacha har'a si keessa darbuun barbaada siin jira. Si keessa darbuun barbaada siin jira. Har'a namoota baay'ee keessa darbuu barbaada fuulli Waaqayyo. Laphee namoota keessa darbuu barbaada fuulli Waaqayyo. Qalbii namoota keessa darbuu barbaada fuulli Waaqayyo. Haaressuu barbaada fuulli Waaqayyo. Hojjechuu barbaada fuulli Waaqayyo. Jiraachisuu barbaada fuulli Waaqayyo. Maaliif jedhaa karaan dhabee. Ani jiraanaa akka ol fuudhaatu. Waraanama. Yoo kana jaabiloostu waraanama. Kana biqilteetu waraanama. Yoo kana fuudhoota waraanama. Fuula keessa gaba galfame haleluuyaa. Tokkicha qixxee kumaa barbaada Waaqayyo. Eeyyee. Waan haaraan godha hidha gooftaa. Jedhamee walitti baa waan haaraan godha hidha gooftaa waliin jira. Kanaan boodeedha. Waan haaraan godha jira Waaqayyo jedha. Waaqayyo waan haaraan godha jedha. Ameen haleluuyaa. Eeyyee. Waan haaraan kutaa. Aariifadhee waan torba isinitti dubbadhee xumurra. Dhugaadha Waaqayyo fuulduratti waan haaraan hin ta'a. Bara isaanii beeku malee waan haaraan hin ta'a. Hin ta'a. Dhaloota baay'ee gabaa keessa kan galchan dhaloonni ka'u. Dhaloota baay'ee dirreerraa kan ari'atan. Dhibaa'ota baay'ee kan gadi oofan. Of-tuultota baay'ee kan gadi oofan. Gowwoota baay'ee kan gad dhalagan. Dhaloota arrabni isaanii dubbatee waa godhuu danda'u. Waaqayyo jajjaboota baay'ee kaasa. Waaqayyo wallaalaa baay'ee irra yaada kaawwate. Waaqayyo daa'ima baay'ee Waaqayyo hojjeta wajjin hojjeta. Hojjeta Waaqayyo wajjin. Daa'imoonni baay'een hin ka'u. Hin ka'u dhugaa Waaqa jiraatan hin ka'u. Namoonni dandee isaanii kurtamaa. Harrabni isaanii billaa caalaa qara qabu. Namoonni dadhaboota baay'eetti dubbatanii dhageessifatan. Kattaa gogaa keessaa bishaan kan dhalootaaf dhangalaasan. Waaqayyo jajjaboota hin kaasa. Hin kaasa. Amantiin waan ergaa. Namni amante tokko waan eede. Dhaloota akka sibiilarraa ibidda sibiilarraa boba'u bakkaraan gumaa dhoowwatan. Sibiilli qaban. Ameen barbaade Waaqayyo. Warra akkasirraa akka Waaqayyo dibataan hin dhufa. Warri kun akka murtuutti akka Waaqayyo keessaa darbatamaniitu. Warri kun akka billaa akka Waaqayyo keessaa darbatamaniitu. Warri kun akka abidda akka Waaqayyo qabsiifamaniitu. Ibiddi sibiilarraa boba'u qaban kennitu. Ibiddi sibiilarraa boba'u akka gochaatti qabatanii deemuu hin danda'amu. Adda isaa guutuurraa bobaa'anne. Shaabaabitti guutuutti goodaa isaa qabatanii deeman. Waaqayyo dhaloota akka ibiddarraa boba'anii dibee kaasaraa jedheera. Kaasaraloota qabaayee Waaqayyo. Eeyyee akkarraan ta'u. Akkarraan ta'u. Baay'ee Waaqayyo namoota baay'ee hunda namaa kaasee hunda namaa galmaan ga'a miti Waaqayyo beekamaadha. Dhaloonni baay'een akka harree gaafasiin geessitee malee fuutee galte hin jedhu. Hin jedhaa. Harree ishee gaafa gooftaa geessitee suni hin geessitee malee fuutee deebitee galte hin jedhu. Baay'een hin geessu malee deebi'an hin galani. Warra dhaqas galas gooftaa baatan dibee kaasa gooftaa. Warra dhaqaa gada baatan. Ameen haleluuyaa. Nan tajaajila dinqii buusee abidda garroomsa kan jedhan lakkoofsa qaban. Garuu namni ol fuudhee gooftaa baatee jiru. Harrattiin dhaloota baay'ee caaltu. Ol fuudhee baatee gooftaa. Baachuun garuu dhimma hin baafne. Baachuun garuu dhimma hin baafne. Achiin geessee galtee.
Achinge sedu la wango tano jana simbetu mara kada simbetu ne bitega tena ya jinamde je machabi la bakao warage sadi achimba ya waka yo hitaraga warada kaga la gofta baba dire kasa gofta aba gofta na chama wa kisadi akabita baba aba waka yo kai tilo le di kata mo waka yo eka na gel gara ankerra baba gofta na chama kabara jere gara ankerra baba kabara jere waka yo kana tibete jisani la kana masada kisu kabara jere gofta ile le lazima dauldan Malim no menga di godon ni jajabo di kalola vega. Dulom ne raya barat. Makan saul batu. Yo wakayo bulla tumaatuta. Yo kalim boy yo wakayo wana agodu mal maatuta kan jedun al agai kabam sewan tor basidiru panda. Ishara duwala lagi panda kadan neganda. Harki wakayo wasabe paradi bata mudara ni anu wana jerera. Apurri kulkulun namo tabaye raya dako nakanda na jerera. Bola bagada na bagas. Apurri kulkulun namo tabaye dasari rada di kana jerera. Hallelujah. Apurri kulkulun namo tabaye chachara ibitana gersikisa. Ugana wakayo sanpaya durat. Segala mula kenda durat jurukesa timiliki na namadu panula labu kungutu mane rawa tama. Miliki dodi baye kake di bitabaye di bulata. Namodi di bata kana berbada kana tamu guya gama zanat. Wakayo namo tabaye raya nasaka kawan di negara. Pakoparan di Jawa lalu tu pun tak terkait. Di Jawa lalu tu pun tidak terkait. Saya sudah tidak melakukan sendiri. Dawa wakayo wana ragodu. Ijawa marajala. Ijawa lalu pun tidak terkait. Amba itu wakayo wana ragodu lalu pada terkait tuhan. Ya wakayo bunda pinjau. Ya wakayo wana ragodu pinjau. Lalu dibayar ini lalu pada terkait. Ija kamu baru waktu kolarkan. Ini lalu saya tak baru kolarkan itu ajiratu. Agar tuhan di garam dan cantik tembus. Agar tuhan di duba-duba dan tidak ada yang gundau. Maka ada betul-betul yang kacil dan tidak gani. Kau bawa ke ramu lalu. Iji warai lalu kacil cerga. Haleluya. Iji warai lalu kacil cerga itu akannya. Mari cisari kacil cerga baru-baru. Mari akan terganda mani. Halia wajah sari rekam bupati. Ramadana. Seni argu, musaja anjira bani, wakayo wana ragoda anjira gofta, nama farati, burri warra dagaru inna kefadaina, burri kalesa inna gagar wakan dagaru nabe, wajam, jallotam, somlotam, jallinam, ugabek, ugau, akan diberaga akan naman, akan dinumpan akan naman, akan sawalala di kampur jajan, kajel jadi argu jada. Kajel jadi argu wargu jada, maka wakayo bara-bara na ye. Anggota Kenya Yesus Kristus saya bilang, mari kita kajel jadi itu arguena, kajel jadi nagawena, urusan kajel jadi nagayo, gawa kayo akarako, mari urusan seperti lagi apa kajel jadi nagay, marat, garawar ragu makamadiela, garawar ragu kamadi. Garawar rawa kamadi ogu marga tere Isaiah sudah bila melakukan sahabatullah. Merawa kajian makaman ogu makanawan, wangari kanawan, makajela kanawan, yau kasa kanawan, mayo, muyadatu, numilatu, yakenda lihat warna surela ogu marangku tamu. Amin itu nada. Garanti Allah kamu sudah dipilih. Juga namun Allah kajian kamu dari grup apa aja. Kalau di nama mereka siapa yang orang itu, kajian di keruang berbeda dengan itu, kajian di keruang berbeda dengan itu, ya, maka orang kayu hai bimam, nak sahur era, Arabi warra, gingge kajian cerup berbeda, mereka lesaran kita gingga, gingge cuna kajian cerup berbeda cuna, ane gingge nama fakirnya ni, orang takut mereka kajian cerup berbeda, tak Sakalen ko na angkino. Ginga chuna kasa na majalusan. Akas na wakago tigingaw. Ako ba ay mula tumali. Ako ba ka na?